Keessan keessa jiraadha. Ameen. Dheeradha. Rabbi isin jiraachisu. Mootummaan kun mootummaa nagaa nuuf haa ta'u. Biyyi kun biyya nagaa nuuf haa ta'u. Rabbi nagaa isin jiraachisu. Diinni isin hin argin. Diina Rabbi isin irraa Diina Rabbi isin irraa deebisu. Amrii dheeradha. Isin warri argamtan kun warri hundi isaatti kun hundi kun Rabbi isin maaru. Balaa Rabbi isinitti fidu. Diinni Rabbi isin irraa deebisu. Diinni isin irraa deebisu. Isin irraa deebisu. Aara galfadha. Mootummaa mootummaa nagaa nuuf haa ta'u. Amriin nu haa dheeratu. Rabbi isin haa jiraachisu. Jiraadhaa ilmaan koo guddadhaa. Waan qabdan wajjin jiraadhaa. Ilmaan keessanii wajjin jiraadhaa. Mana kana immoo kan natti ijaartan inni natti ijaaraa kun inni ijaarrate isa ijaarratu inni ijaarrate keessa haa taa'u. Mootummaan adiin nagaa haa ta'u. Mootummaan nagaa mootiin nagaa Rabbi nuuf haa taasisu. Mootummaa Rabbi nuuf haa jiraachisu ol nuuf haa qabu. Nuuf haa jiraachisu. Balaa Rabbi irraa haa deebisu. እዛ አልጋቸው ላይ ባልበስ ነው እንደውም Haadha biyya. Kunoo. Qodaa isinii bitanii dhufanii. Kunoo distii. Boodarreetti dhaabbattu. Raafuu irra keewwattanii. Inni jedhama biiroo qayi masqaliis jedhama. Biisoo biiroo buusaa gonofaa jedhama. Mana keessan dargaggoonni tola ooltonni aanaa kanaa suphaaran jennaan. Qodaa isinii fidanii Immoo bane. achumaan qodaa isinii fidee dhufnee jibbaan jira. Wantoota raftaan. Sharaan jira. Foon bishaan. Fudhattanu qaawwa akka dhaabattanu. Namoonni biroo kan akkanaa jiru naannoo kana. Abbaa, abbaa, hello. Namoonni biroo jiru kan akkasii naannoo kana. Jiru jiru, namoonni akkasii hin jirani, jiru baay'ee namoonni dadhabaa. Baay'ee jechuudha namoonni kan mana akkanaa keessa jiraatanii dhimmoo keessa kan jiraatan. Jiru, kan umurii dadhabaa haadha hiyyeessaa fa'aa kan ta'an namoota jiru, namooti gargaaramuudhaan madan. Kanoo qaama laallatutti buusaa gonofaas ta'u mootummaatti himtaniittu. Amma itti himameera, isin gargaara jedhanii jedhanii isin dhumne isin gargaara jedhaniitu mari'uu yeroo eeggataara. Itti himuun keessan hammam ta'eera? Waggaan dheerateera moo yeroo dhiyoodha? Inni dheeranne baranu. Maaliif kanaan duratti himuuf dhiifame? Ergasii gaa wanta akka kanaaf wanta Waggaa 5 guutee jira bara. Waggaa 5n dura nutti himamee jira. Amma isin deeggara jedhaniituma gargaarsa. Jabaadhaa gaa. Ummata keenya ummata federaala kana yaa Rabbi, yaa Rabbi, yaa Rabbi.